Jeerii fi Mustafaan taganaanyanii wal arganii jira waggoota dheeraa booda yeroo argitu jeeriin baay'ee tokko naatee Mustafaanis baay'ee tokko na'ee osoo maala sii gootaa waliin jechaa jiranuu siifaan gara Mustafaa dhuftee isheenis Mustafaa jedhamaa tawaawwaqii jechuudhaan itti dubbatte yaa ta'u malee jeeriinis baay'ee tokko naasuu arraba walidhaa guddaa of keessaa osoo qabu jeerii jedhama jechuudhaan itti dubbatte. Innis Mustafaa jedhama jechuudhaan deebise. Yaa ta'u malee jeeriin waan argiteef kibrii ishiitii fi wayinis abbaa manaa ishee waliin wanta walitti buusuu waan beektuuf baay'ee tokko gadditee fiigdee gara kifilii dhaqxee baay'ee tokko teessee booche. Garuu boochi ishii kun jaalala moo maal garuu hin beekamne. Yaa ta'u malee yeroo sa'aatii muraasa booda maatii hunduu tasabaasanii bakka iraanni qophaa'ee gubbaa yeroo walitti dubbatan siifaan maatii hundi keessaniifuu gaafii tokko sin gaafadhaa hin mufattu jechuudhaan deebise. Isheenis gaafadhu jechuudhaan dubbatanii Mustafaa jedhama yeroo taa'eeraa yeroon ani rakkadheef kan na waliin hin ture isa ture garuu mooyyuu amma gara kana dhufee siifaniis sawochiyyee wanta tokko hoosinitti dubbadhee sin muufachiisinaa jechuudhaan dubbatte. Amnaan mistiranyaa'ee maaloo gara keessaa iseenini as turii jechuudhaan mistiranyaatti dubbate. Isheenis amnaan ati koo bakka dogongoraa jirta. Ati anaaf dogongora kanaafiyyuu ati abbaala hidaariidha. Akka ani kanas sirraa barbaadu jeeraniif jaalalaa fi kabaja akka qabduuf akka isheen kabakabdu jaalala sirriitti akka kennituuf hin barbaada jechuudhaan dubbate. Amnanis mistiranyee ani siif sitatiidha jedhee gaafata. Mistiranyaanis eeyyeen ati anaaf sitatiidha. Kanaafuu ati ani si jaalachuu kootiif sitatii guddaadha. Mikinyaan isaatis ani likki wanta hin taane baruu qabda. Anitu sitatii dhuumaa jira. Kanaafiyyuu jeeridha akka jaalala qabduuf nan barbaada. Bakka sigee jira. Kanaafuu akka isaan hin goddaane nan beeka jechuudhaan innis itti dubbate. Bakka kanaafiyyuu isheen nafsa xuriidha. Ishii siraatannaaf ankabakabi jechuudhaan dubbatte. Nagaan naa buli jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee amnaan baay'ee tokko gaddee osoo jaajee jiru otoo Mustafaa duubaan yaamee nagaadhaa jedhee gaafate. Amnanis ofirra garagaree eenyu ati jechuudhaan itti dubbate. Mustafaa jedhama wadaajee jechuudhaan dubbate. Amnanis maal gootaree sa'aatii kana ati ala jechuudhaan itti dubbate. Kanaafuu ayyariin taqabbaluu ba'e jechuudhaan itti dubbate. Amnanis galatoomii jechuudhaan deebi'e. Siifaan bakka nyaanni qophaa'ee hundatti tasabaasabanii beetasabochee waan tokko sin dubbachuu barbaada jechuudhaan itti dubbate. Amnanis dhagaa jirra siifaan dubbadhu jechuudhaan itti dubbate. Kanaafuu inni Mustafaa jedhama. Kanaafiyyuu akkasii waliin jiraatuu fi yeroon ani rakkadhee baay'ee cannaqamaa ture sana gargaacha ture. Yaa ta'u malee garuumoo amma akka xiqqoo as turuu hin barbaada jechuudhaan dubbate. Amnanis maa inni rakkinni isaa mee nutti dhimee jechuudhaan dubbate. Siifanis inni yeroo Mustafaan dubbachuu sa'aatii barbaadutti miila jalaatiin dhiittee akka inni hin dubbanne taasiste. Isheenis yeroo muraasa maazariin haatisaa yeroo arraftee booda rakkina keessa akka turee dubbatteef innis rakkinni isaa kamiidha jechuudhaan Mustafaan irra deddeebi'ee amnan
amnan Mustafaa gaafate. Kanaafiyyuu jireenyi inni dabarsee fi ani kanan dabarsee wal fakkaata. Wanta nama garramu miti jechuudhaan amnan dubbate. Isheenis sifanis amnan ati nama gaarii akka taate nan beeka, garuu haadha manaa kee ta'uu dadhabullee haala beetasabaatiin akka amma fuula osoo natti hin badiin hanga guyyaa har'aa waliin jiraanneera. Kanaafuu osoo sin amasagganiin darbuu hin barbaadu. Galatoomi guddaa tokko jechuudhaan dubbatte. Amnanis homaa rakkina hin qabu jechuudhaan kute. Yaa ta'u malee amnaan maaliif ufuu hin dandeenye jechuudhaan Wayzaroo Caaltuu gaafate. Wayzaroo Caaltuunis amnaniif akkana jettee deebiste. Ani bilbilee fi in ture garuu mooyyuu eessa geesse jedhee gaafannaani makiinaa kaambaaniitiin biirootiin akka dhuftu natti himtee turte. Kanaafuu maaf turteeltee anillee wantani beeku tokko hin jiru jette. Jeeriin gara kilaasii seentee bijaamaa qayyarattee osoo teessee jirtu ayyee tokko Mustafaan balbala birgit godhee itti seene. Indee naa ba'i maal gocha asufte jechuudhaan jeeriin Mustafaa gaafatte. Mustafaanis maal akkan barbaadu sitti himu isa dura beelloo dhufattee tamashoortee kan koo taatu bichaan barbaada jechuudhaan isa dubbate. Sawiyyee Mustafaa wantaan hin dubbatin kanaafiyyuu balbala koo mana kilaasii koo gallakkisi ba'i jechuudhaan itti dubbatte. Innis jecha ishee osoo hin dhageeyin algaa irratti darbee lafaan dhahee ture. Yaa ta'u malee isheenis maal gochaa jirta jechuudhaan osoo waliin taaggalaa jiranuu kanaafiyyuu jireenya kee si olii si gochuu barbaada. Hoo'ati karaa ani hin taanerra deemte jechuudha. Mustafaa maal taatee amma bir ani baalatti daariidha. Kanaafuu jireenya koo keessaa ba'i jechuudhaan osoo isheen algaa irratti qabee ishee taaggalaa jirtu amnaan balbala akka ka'ee balbala banuu fi diddee turte. Jeeriinis rifaatuu garmalee tokko rifattee sa'aatii muraasa wanta bakkaa fi lafa lixu wallaaltee gara mana fincaanii qabattee fiide. Yaa ta'u malee yeroo muraasa booda jeeriin Mustafaa shintibeetii keessa wayis mana fincaanii keessa erga hoskitee booda amnanii balbala banuu gara kilaasitti deebite. Yaa ta'u malee amnanis maaliif balbala cuftee jedhee gaafate. Ay maal gocha dhufte sa'aatii kana daddaftee dhuftee jechuudha itti dubbate. Indee mana kootitti gaafii akkam na gaafattaa jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee maal tabda garuu akka rifatte hin beektu jechuudhaan itti dubbate. Isheenis ijishii ija gara mana fincaanii bichaadha. Amma ba'ee hin baanee ilaalte. Yaa ta'u malee amnanis sa'aatii muraasa booda osoo taa'ee sina misxir asabaa jiru misxiranyaa'ee maal taatee jedhee yaada keessa galii osoo silashii assalaasalaa jiru irribni fudhate bakka taa'etti. Jeeriinis yeroo kana gammachuu garmalee gara fincaanii deemtee Mustafaadhaan kootu ba'i jechuudhaan gottotte. Innis isheen kootu jettee gisee waamtu innis kooxati jedhee dubbata. Kanaafiyyuu kootu ba'i amma yeroo kana dafiitii jette. Ani osoon ba'uu baadhee baay'ee dasna jedha as keessumaa odoon ture mana fincaanii kana keessa jedhee dubbata. Yaa ta'u malee qorra hoo ta'e garuu nan danda'a. Kanaafuu odoon as keessa ture baay'ee tokko na gammachiisa jedhee itti dubbata. Ere osoo dibbin jette jedhee itti dubbata. Kun dibbin odoon jedheemaa siifis anaafis bareeda atis na waliin dibbin jetta asumatti garuu moo kana siin jedhe itti yaade jireenya hoo jiraachuu barbaaddee siraatan itti assaabi gochi wanna siin jedhetti jechuudha. Garmalee tokko gottottee baastee gara alaa akka inni deemu taasiste. Siifanis yeroo kana keessatti baay'ee tokko cannaqamtee algaa gubbaa teessee maal ta'ee Mustafaa jechuudhaan yaada keessaa itti dubbatte. Inni sa'aatii muraasa booda gara siifaan
ciisicha isheen jirtuu dhaqe. Siifanis Mustafaa eessa deemtee dhufte maali jettee gaafatte. Isheenis maali immanii bootaa dhaqee dhimma ba'u tokko waan jiruuf achin deeme maaf akkas cannaqamte moo jedhee gaafata. Eeyyani kaa asin deeme waynis asan jira osoo naan hin jedhiin baatee baddee baay'ee tokko koo maal taatee jedhee cannaqame koo jechuudhaan itti dubbate. Cinqatiin kan kee gara cinqatiiti osoo hin taane gara gammachuutti akka jijjiiramu abdiin qaba hoomaa miti jechuudhaan Mustafaanis itti dubbate. Yaa ta'u kootu ciisi amma jechuudhaan siifan dubbatte. Jeeriinis yeroo kana keessatti Mustafaa baqqaa asiif naaf deemi jechuudhaan itti dubbate. Kanaafuu gaazaba barbaaddaa ammam sii kennu jireenya koo keessaa hin baata garuu jechuudhaan itti dubbate. Kan innis maalla galchee kanaafuu qarshii amman ani si gaafadhe sittinima naaf deebisi jechuudhaan itti dubbate. Kanaafuu maal taatee Mustafaa simmeetii kanaan taatee hiwwassaniin ani koo maal taate jechuudha. Kanaafuu guyyaa kana lamaan keessatti 50,000 yoo fiduu baatte kanaafiyyuu mistira wanta hunda jiru siifis zaraggafa jedhee biraa kute. Jeeriinis baay'ee tokko jaajjite aqallattee itti iyyite. Kanaafiyyuu maal gochuun qaba birris eessa fuudhaa jechuudhaan teesse. Yaa ta'u malee yeroo kana keessa qaal la'amnaniin maal gochaa siifaan mana kanaa teechistaa hin baastuu jechuudhaan itti dubbate. Amnanis maaliif kana jechuu barbaadde jedhee gaafata. Qaal ati bootaa itti kennitee hubattee hin laalle malee isheen tukuratii hin barbaaddi. Ati moo amma simmeetii isheedhaaf qabdamoo jechuudhaan dubbate. Amnanis ay wanta akkasii miti osoo hin barbaadiin osoon hin fe'iin abbaa daa'imaa ta'uu jechuudhaan itti dubbate. Kanaafuu qaalis jaalattus jibbitus amma koo wanti ta'u tokko hin jiru jechuudhaan hin jiru. Garuu yaa ta'u malee amnan lajeeri'aa bootaa hin kennitaaf moo anka bakka jirta amma garuu jechuudhaan gaafata. Innis zim jedhee bakka amma maal jettaa kanaafiyyuu kan ati bootaa kennitee yaaduu fi qabdu haadha manaa keetii fi haadha daa'ima keetii bichaadha jechuudhaan itti dubbata. Isheenis baay'ee tokko gaddee biraa deebi'e. Qaal yeroo darajaa gadi bu'uu ol ba'uu amnataa argatee ture. Yaa ta'u malee isheenis baay'ee tokkommaaf akkas naan jedhe jettee gara kishinii deemtee gaafii wayii si gaafadha jedhee gaafate. Isheenis immaayyenis minnoo lijee maal taate na gaafadhu jechuudhaan gaafate. Isheenis sira qaal wanta beektu hin jiraa jechuudhaan itti dubbatte. Immaayyenis ani wanta hin beeku tokko hin jiru yeroo hundaatiif garuu as deddeebi'a jechuudhaan dubbate. Miti jechuudhaan dubbate. Qaal yeroo saalonii taa'ee jirutti jeeriin gara saalonii deemte. Qaal waa'ee gaafii tokko si gaafadha garuu na deebistaa jechuudhaan deebate. Innis mindinoo na gaafadhu jechuudhaan deebise. Amma osoon ani amnan qarshii gaafadhee naaf kennaa jechuudhaan gaafatte. Kanaafuu maaliif barbaadde jechuudhaan gaafate. Jeeriinis kanan barbaade waa'uma mana keenyaa keessa hin barbaada jechuudhaan gaafate. Qaalis tonkolii wayii waan asaabee jiruuf sa'aatii kanammaa waan kanatti immoo fayyadamuun barbaada jechuudhaan ofitti yaade. Innis maaf siin kennine ree siif kennaa maal haadha manaa isaatii miti jechuudhaan dubbate. Isheenis ishi baqa jechuudhaan itti deebite. Kanaafiyyuu si dhagee naa gaafattaree qaal jechuudhaan deebise. Innis ishi siifin amma chaacha'a jechuudhaan itti dubbate. Jeeriinis jecha inni guyyaa lama keessatti 500 gaafate santis itti jedhe. Kanaafuu ishee naa gaafadhu jechuudhaan itti dubbatte.
Jeeriinis aara guddaa tokko fiidee kishinii seentee bishaan burcuqqoodhaan yeroo dhugdutti imaayyeenis maal taate yenee lij jechuudhaan gaafii gaafatti. Isheenis maal taatee jechuudhaan ishee mataa bicaa tana maal akkan godhu hin beeku. Eenyu jennaan jeerii dhakaa wanti biraa maaltu jira jechuudhaan anaa fi amaan addaan baasuudhaan wanta hin taane hin jiru. Kanaafuu akkam akka taana jechuudhaan imaanis bilisaw wanta gochuu qabu hin dubbatu. Kanaafiyyuu qas bidhee jedha jechuudhaan hin beeku. Jeeriinis ana namni amananii na dhufu macarrashaa kooti jechuudhaan baay'ee tabasacaate.